Yaa Rabbi laafina kootiin sitti himadha. Malli nan baasuus mala daddabaadha. Fedhiin kiyya guddaa yaa Rabbii guddaadha. Atummaan hojii too narraa jaalatuudha. Duniyaa akhiraati. Alaasati awwaannisa. Uno Kamal King irraa dhiisa awwaannisa. Waan hin taane hin dubbatin, TikTokiin kun sirratti cufama. Wol wol wol, kanaaf TikTokiin ni naaf guddataa kanatti. Oromoo dhugaadhaa mee? Oromoo koo, waliin kijibee waan inni jechuun jiru sirri moo ana? Niin kijibee yaasabaa? Joozo. Joozo, maal jechuu barbaadde? Mee tap tap godha dafaa. Laa yala ana ka wala sabaara amma mooti. Maal akka lammata waan barreessitu. Lammata waan barreessitu. Du'a gasa follow na goosisi jette ilma zubaala. Eessa jira abdii? Ijoollee kiyya abdii galchee jechaa jirtanii uummata koo qashti. Liji Muusa, atillee gatii kee argatte. Ilma haati zubaalaa irraa walitti qabde. Gatii kee argatte kunoo. Kanaan block isin godha asuma taa'e. Nama block godhu jirtaa, Ustaaz Kamaan? Waan tokko jalatti hin barreessina. Isa dhugaa kee. Ani mirga qaba. Waan fedhe haasa'u. TikTokiin kiyya. Hayawaan haga kana barreessuu sii kalaa itti habtaamumaan godhi. Mee amma akkam teessee waa barreessitanii cittoo eegee ta'e lafatti rigachi taa'eeti. Kalaas barreessuun Wal nama arrabsa. beeka. Wal arrabsa nu jala, as jala, as jala wal arrabsa. Atu waan biraati. Uma badaan barreessina ta'a, dhageeffadha, jookii nu goon. Intaloo tana jaartii 111ffaa isitu natti heerume. Eenyu? Intaloo Nasraan 111ffaa. Abboo, geemiin taphannu ati 111ffaa. Ani jaarsa qabu kun ogaadhima abbaatti. Calje tuunarraa jaya. Maraata maraata bosona keessa fiigu maal goota, mana galee si bira gad hin ciisu kun. Eenyu? Yoo qilleensarra taa'ee hunaafta, qilleensarra lafa taa'uu baate maal si galche? Ati dhiirsa dhiirsa mana gad hin teenye mara qilleensarra maal goota? Qilleensarra dhalta nama mana gachi mana gattaa sitti dhalcha. Qabsaa'aa Oromoo. Uskut, hayawaana, uskut. Hinaafa. Jaarsa dullacha akkana akkamitti heerumaan silaa? Maraattu. Ambar gana 101ffaa natti heerumtaa, yaagaan 100 fuudhuyyuu atachuma teetta lukaan deemtee dhufta na barbaacha. Maraattuudha. Guyyaa har'aa kana qabadhaa jara, yoo Nasraan lukaan daa'imtee hin dhufin arguun jirtanii. Aboo, narraa du'aa narraa godhaa itti gurbaa kana, bismillah, tuu narraa jee narraa. Du'aayin kama gana achi yaabattee dhufta. Kamaan. Muutiin nama fixee jira, amma jaalataa kanallee mute godhe. Nama waa barreessu, waan badaa dubbadhaa miira keessa galee nama waa barreessu hunda mute godha. Nugusammee dhugaan jirtu tana, kalaas. Nasraan eegaan 110 fuudhee 11ffaa. Aduu ammaa hojii si addaatti nama ijji addaatti ija keessaa bishaan yaa'u. Ammaa dulloomina ijji si addaatti asii Ati asii. ati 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 moo ati yoo ani harakaata dadhabeeyyuu manuma kiyya ulatuuf dhufta, anaa miti. Ani ammaa duktaanii kiyya kana yerooti gabbaatti nin asaaddarsa bakka ati teessee natta. Halaas. Kalaanutti yeroo dhaggeeffata. Ati Ati maal? hamilee kamiin ani intala waggaa 26ti jette, akka 24ti jette, xiqqoo malee hin saalfattu. Mee tap tap godha, giftari. Ati maal nutti dhaabbee? Billaa inni qatta dhugaa isiniin jedha, share share naa godha, giftara cimatti. Mee maaliin Hawwiin koo jaalladha. qaxxaatu? Na tapsiiftan, mee namni na tapsiiftan. Xaatii tokko kumaa oliin na moosiftan jennaan tokkumaa waan ani si qaxxa'uun argitan. Samiira Kamal. Wangeemii Na taphachuu tapsiifta jirtu. habiibti. Wangeemii Intaloo taphachuu. tana ni qaxxaa, na tapsiifta. Oy, miira keessa. Miira keessa bahi. Kamal, are you fine? I am fine. Are you fine? Waggaa 30 Gaddisa Ibrahim. Gaddisa Ibrahim. Yoo namni na tapsiisu jiraatetti erga dhageemi. Gabatee dhiyeenya kana maal jechuun? Hin qaxxa'in. Keef hin qaxxa'an, hin qaxxa'a. Ashanguliitii bootu sana irra kaayetti ni boochisa. Tap tap godha, dhugaa rabbi, tap tap, copy link godha. Edaa isin tuni daa'ima edaa akkasiifa Samiira Kamaaltuun hin beektu giiftii akka itti kennan. Yoo banatte mee follow naa godhaa jedhan. Biyya baay'ee si waamaman jettee waadaa naa galte. Nama dhibba meeqaan teessanii yaa Oromoo kiyya bakka. Isin mararee Yaa tam. Kamaal isin aarsame. Ana tap naa godha Kamaal maal godha uummanni naan. Uummata tap godhame. Uummata kiyya tap godha. Qaxxaa jedhe. Deema si Tayyii ni qaxxa wallaahi hin qaxxa wallaahi qaxxaati addaa kana qaxxa. Isinummaan na tabsiisa malee ni qaxxa wallaahi. Bayas jala sakateedhaati. Allahu how to is that. Ee walla Samiira tana follow naa godha jiran. Waadaa naa galtee jirti nama 2000 irratti Ameerikaa si waamaa naan jette. Ani intala ati jalle ani intala akkamidha mucattii daa'ima waggaa 16 argadhe Ameerikaa. Dhugaa Rabbi. Atalleen kana waa fuudhee taa'amu. Miira keessaa bahi. Miira keessaa bahi. Miira keessaa bahi. Yaa kanarraa bahi deem. Deem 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 jaarsi kiyyaana Yoo bareedu. taphadhu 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 hayawaana taphadhu taphadhu qabina jala. Boruu taphannaa Qabina deem. jala. Boruu taphanna. Qabina jala. Boruu taphanna. Ka boruu boruu qabina jala. Seek taphachuun barbaadu. Hin beekatte. Baay'asi. Ni qaxxa abshir ni qaxxa imaamoo addu. Taaptaabii itti mudda 1000 ol taa'ee jennaan ashangulliitti bootu san argitanii sagalee jijjiirtisiisee achi iyyees. Akka kalee kolfaan dhumatan sana lafaa ta'e. Gaarafi. Gaas itti mudda akka amma taaptamii nunu dura tarteesi. Yes. Yalla jabaadha. Yalla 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 guys tap godha tap godha. Akkuma nama biyya Arabaa jiru afaan walitti hin deebi'u ma argite nyaatti. Raammoo faa nyaatti qaxxaa dhufa. Wayyoo damee qabee ta'uu. Guys tap tap. An nama hinaaffaa waa hundarraa mudhii qophees kamaal suma arge wallaahi. Nama waan takka Laa irraa ilaaha. maal hin jenne kan alhamdulillah hin jenne kan insha Allah hin jenne suma arge. Laa ilaaha illallah. Yaa Nama si kalbi. Yaa hayawaana calli taa'i adabaan taa'i calliiti. Tap godhu jiran manni laa wallaahi Oromoo koo galate. Guys tap godha tap godha. Yoo mo'anne tapha tokkocha kana waliin taphannee yoo qixxaane ni qaxxaa. Yookaan salaamu alaikum. Gastii bane waliin sinnaqa. Hin deeminaa kabarii yaatanii isin bakka dhadhaa deemtanii. Dhadhaan keessan haa badu. Wallaahi jaarsa hinaafa. Wallaahi dhuguma mucaa kanatti hinaafaa jirti. Yeroo meeqa dubbatte amma waa'ee masaa? Maal jettu? Guys abaaboo qopheessa. Yoo tasa giftar arganneef. Isin banuun dadhabinaa qaba. Warabbiin silaa Abaaboo afur namni hin dhabuu namni afurii namni afurii ari'uu reedii namni afurii barbaada. Illee haa eegu. Namni afur. Waa rakkadhe. Rakkatiin. Maal maal? Rakkatiin abaaboo afur guys abaaboo afur. Please namni afurii. Please Maammadoo kenna. Seeraa kana jaan. Waatota teena namni afur qofti. Ayi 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 ayi. Ee miskiina. Biiftuu kuttee jechuudha. Ee kuttee jirti. Ee miskiina. Ee miskiina. Ee miskiina. Ee miskiina. Namni miskiina dhuga. Waan takka kan naa jennee jee. Sultaana Kamaal Rakkisuun Khaliifaa qabaattan kana dabdamni fikir የለም ምንም Nabii best. ወላሂ ብላ ሮቦት Maal jechuun guys tap tap godha. Tap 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 godha tap godha tap godha tap godha. Tap qofa godha. Tap taabii qofa godha. Tap taabii qofa copy linkii qofa yoo gootan naaf gahaadha. Maaliif jennaan warningiin narraa haa ka'uuf. Muuziqaan sitti banuu kamaan sirba kan feete ajaaluudha. Laa ani sirba hin barbaadu. Wallaan. Nama himmaa gabaabaa saahiban godhatiin jecha abbootii keenya yaadadhu hin dagatin yaa ilma koo naman ta'a.